mata duree walaloo kootii ilma abbaa gadaa. Akkam nagaa jirtaa fayyaan kee badhaadhaa korma abbaa gadaa. Baga nagaa dhufte alhamdulillaahi galanni kan waaqaa beekaa ilma hayyuu goota abbaa gadaa. Jawaar qofaa miti keessummootas qabna baga nagaa dhuftan hortiin abbaa gadaa. Baga nagaa dhuftan hortiin abbaa gadaa. Oromoo faristiin kaayyoo isaa qabatee Oromiyaa ijaaruu mudhii gadi hidhatee sirna gita bittaa buqqisee balleessuuf kutatee hidhatee istiraatejii isaa icciitii qabatee xiinxallaa siyaasaa kan addunyaa maraa galanni kee guddaa Itoophiyaa maraaf jennee sisimannaa ilma abbaa gadaa jennee sisimannaa ilma abbaa gadaa. Jechoota midhaagoo qabsoo madaalamaa waraana Itoophiyaa qeerroodhaan ijaaree bineensota guyyaa nu keessaa haxaa'e. Qabsoon kan eegalee hadhaami kaleessaa Jawaariin doorsisuun mootummaa san keessaa hadha kun hin jiru hidhaa fi ajjeechaan sirna ittiin bulmaataa qajeelfama seeraa Jawaartu diriirsa. Jijjiirama hadhaa bilisummaa haqaa mirga Oromootaa gaafii hangafootaa sirna ittiin bulmaataa Jawaar koottu fide ilmi abbaa gadaa. Dadhabeenan ta'aa beela'ee nan nyaadhaa dheebodhee nan dhugaa osoo takkan jedhin sirna dimokiraasii biyya Itoophiyaa ifatti badhaase. Rabbitu nuu kennee badhaasa ganamaa ilma sabaaf yaadu bareedaa midhaagaa saba cunqurfamaa waggaa kumaatamaa bilisa nuu baase saroottas san jala. Kaayyoo kaayeffattee bilisummaa jettee ilma kee Oromoo Oromiyaa harmeef gumaacha kennitee haqummaa deeggartee itti fufaa jettee dhaloota dhaalchiste. Mee maaluma jedhaa waan ati nuuf taate jechanna hanqataa waan kan kee dubbatuuf rabbuma siif kadhaa jireenya bareedduu dachee qananiitu Oromiyaa jiituu keessa akka jiraattu. Kan Jawaar Muhammad na ajaa'ibsiisa way beekumsa isaa waan booda dhufullee ittuma beeksisaa kennaa Oromootaa Jawaar ilma gootaa. Seenaa Oromootaa gaafilee hayyootaa sanattiin bulmaataa gaafii Oromootaa kan namaa waa eeddaa atuu itti beektaa ittuma muddita. Abbaa qeerroo kumaatamaa ijaarsatti jiraate diinni jigsuuf yaala jigsuu dadhabanii harka siif kennanii Jawaar jechuun maqaa kee baranii. Biyya ormaa jirraa qophii guddaan goone si argina jennee hawwii guddaa goone oomenni hin deeggaruu si cinaa dhaabbannee Oromoonni marti harka wal qabanne. Nuti Oromoonni biyyarraa baqannee shira wayyaaneetiin lubbuu hedduu dhabnee gaafii abbaa biyyummaa gaafachuu dadhabnee rasaasaan reebamnee Jawaar koo abdannee ifatti gayyaane. Jawaar koo xumura irratti wayiinsi dhaammadhaa beekaa hedduu dhabnee osoo lubbuun jiruu du'ee hin awwaallee arginee gammanne kana hundaa gara maqqabannee jijjiirama hadhaaf si faana hiriiree lubbuu nu dheeradhu boruuf nu jiraadhu. Oomen miidiyaa koo dhugaa dubbataa koo Oromoo sabni koo Oromiyaa biyyi koo Arsii dhaloonni koo xumurri walaloo guddinaan misooma oomenni hin deeggara wal faana hiriira horaa bulaa ijoollee Oromoo.